Akka kutaa seeraatti qorannoo addaa gaggeessinee of harkaa qabnu hin jiru. Garuu keessumaa asirratti arginurraa wanni hubannu jira keessumaa keessattuu godinoota kanneen keessatti kaan waliin wal qabatee jechuudha. Fakkeenyaaf amma Harargee irratti himannaan dhiyaate akkuma jiruun iddoo biraatti qaama dalaallee qaama adda addaa illee himata dhaabbanni lafa kiyya karaa adda addaatiin qabatedha jechuudha. Falmiilee duratti naannoo godina addaa naannoo magaalaa Shaggar caaseffamaatiin magaalaa Shaggar keessatti naannoo gaaraa Yerar waliin wal qabatee ka'e qaama laattu dhaabbanni bosona keenya lafa keenya qabatee bosona seeraa ala irra nu dhaabe jedheeti. Bosona bara dargiitirraa calqabee dhaabbanni kan harka ture haala saniin itti kaasanii falmanii Harargee irratti garuu adda godhumaa inni himannaan dhiyaate hundi isaatiiyyuu dhaabbataan kan dhiyaate. Himannaalee dhaabbataan dhiyaatedha. Kana keessatti maal inni akkuma isin jedhe himannaan baay'een karaa biiroo abbaa alangaatiin hordofamaa jiru. Baay'inaan lafa keessattuu naannoo daangaa magaalaatti pilaanteeshinii wajjin qabatee dhaabbanni pilaanteeshinii isaa wajjin qabatee qabannaa lafaati baay'inaan kan intiniita jechuudha. Inni kunillee qorannaa daataa gammaan bira jiruun almost galmeelee hordofamaa turan keessaa galmee 23 amma si ibsa kana keessaa galmee 4-5 hin caalu aanaa biraa irratti aanaa Guraawwaa irratti ba'ata. Yoo qorannoon sirriillee gaggeeffamuu baate akka yaadaatti maaliif baay'ata naannoo sanatti? Ani qorannoo akkuma isin jedhe irratti hin taasifne garuu lafti qabatamu dhistee gaafa ilaaltu lafa mana jireenyaati baay'inaan akka as ka'e ilaaltu. Lafti baay'een isaa aanaa kana keessatti lafti amma falmiirra jiru hektaaraa tokko hektaara duwwaa 5 gadi baay'een isaa jechuudha galmeen baay'een. Galmee tokko lama akkas hektaara tokko akka ta'u jira. Kanaaf inni kun maal inni qubannaa seeraa alaa wajjin qabate yookiin karaa seeraa alaatiin mana daangaa bosonaa keessatti seenanii fakkeenyaaf amma hektaara duwwaa tuqaa 2, hektaara duwwaa tuqaa 5, hektaara duwwaa tuqaa 6, hektaara duwwaa tuqaa 1-2 waan akkanaati. Naannoo sanitti amma himannaa kan as gubbaa dhaabbattee gaafa ilaaltu mancaatiin naannoo sanitti jiru yookiin namoonni karaa seeraa alaatiin bosona qabatanii mana jireenyaatti ijaarrachuudhaaf tuttuqqaa akka saniitiin waan akka sanii agarsiisa wannaan isaa baay'inaan qabannaan naannoo sana jiru jechuudha. Kanaaf inni kun ka'umsi isaa maa irraa jettee adda baastee qorannaa maaliif namoonni mana jireenyaatiif yookiin qorannoo sirrii gaggeessamuu barbaadu. Akkuma jedhame kana asitti amma lafti xixiqqaadha. Lafa kana tajaajila biraatiif immoo tajaajila mana jireenyaa kanaaf kan jedhu illee qorannaa dabalataan illee barbaada jechuudha. Garuu aanaa irratti lafti falmiin jiru lafa xiqqaa ta'uu isaatii darbee galmee 1-2 irratti aanaa Jaarsoo jira, aanaa Ancaar, aanota kanneen irratti. Waliin fakkaatu deeggarsa jiru garuu amma chaalenjii kana dura ture caalaa gaafa bira qabamee ilaalamu godina baay'ee keessatti jijjiirama guddaatu jira. Jijjiirama jiru sanillee almost dhaabban lafa bosonaa bulchu kana keessaa gara miliyoona 3.9 ta'u olitti sartifikeetii argatee jira. Kun jechuun almost godinoota muraasa irratti kan sartifikeetii argachuu irratti bakka tokko darbee ka chaalenjii ta'e malee godina baay'ee irratti godinoota Oromiyaa keessa jiran keessattuu konseeshinii dhaabbata bosonaa keessa jiru keessatti godina baay'ee irratti sartifikeetii illee argamee sartifikeetii argamuu sunillee keessattuu mancaatii iddoo adda addaatti gaggeeffamu wajjin wal qabatee haaluma salphaa ta'een qaamoleen dhimma kana hordofan dhaabbatallee dabalatee furmaata kennuudhaaf seeratti dhiyeessuudhaaf waan baay'ee salphiseera jechuudha. Chaalenjii akka duratti kaasnu san manni murtiilee rakkatu. Ragaan qindaa'ee dhiyaataa fi daangaa dhaabbataa ta'uu biiroo lafaatti mirkanaa'ee kennameefii jira. Kanaaf manni murtiilee akkuma duratti jennaan beektota naannoo jedhee wanni rakkatu hin jiru jechuudha. Ifatti adda bahee keessa jiramoo keessa hin jiru waan jedhu qofa ragaadhaan mirkaneessuu yoo ta'e darbee lafti nuti kuniyyuu ka bosonaaf daangee moo ka bosonaaf hin daangoofne ijoo jiru qabatee baay'ee itti rakkatu jechuudha.
ifatti ragaan barreeffamaa dhiyaateera waan ta'eef ragaa san immoo qaamni kennu immoo irra deebi'eetu gaafa dhaqee qulqulleessu mirkaneessee daangaa bosonaa keessa ta'e bu'uura ragaa san bira kennu mirkaneessee dhiyeessaadha waan ta'eef bifa sanii manni murtiillee qulqulleessuu keessatti baay'ee bakka itti rakkatu hin jiru. Ani kun darbee hanqinuma hubannoo yoo ta'e alatti dhaabbanni kun uffatte dambii mootummaan naannoo Oromiyaa baaseen seera mootummaan naannoo Oromiyaa baaseen bosona kana daangahee akka bulchuuf dhaabbatatti kennamedha. Darbee caasaalee biratti hanqina hubannoo jira jedhee katilmaa maal inni dhaabbanni kun akka inni ji'ootti dhaabbata mootummaa akka hin taanetti bakki itti hubatame iddoo hubannoon akkasanii jirutti deeggarsa godhuu qaban. Keessattuu mancaatee hojii qabate. Achirraa darbee immoo inisheetiivii adda addaa jedhame hubannoo dhabuurraa daangaa bosonaa kana keessatti yeroo hojii adda addaa hojjetamu dargaggeessa karaa adda addaati keessattuu bosona keessatti sheeda adda addaa ijaaramuudhaan keessattuu bosonoota daangaa magaalaa jiran irratti wanni akkasanii jira. Kanaaf ani caasaan mootummaa sadarkaan jirus tokkoffaa dhaabbanni kun dhaabbata seeraan hundaa'edha. Dhaabbata mootummaati. Risoorsii mootummaa bulchaa jira. Qabeenya dhaabbanni kun bulchu lafa dhaabbanni kun bulchu immoo ni barbaadama taanaani sadarkaadhuma isaaniitti sadarkaadhuma aanaatti yookiin sadarkaadhuma godinaatti murtaa'ee waan dhumatu waan hin taaneef adeemsa seeraa eegamee akkaataa lafti tokko tajaajilli isaa itti jijjiiramuu danda'u ifatti ta'eera waan ta'eef lafti dhaabbanni kun bulchu immoo akkuma duratti illee kaasuu fi yaale sadarkaa mootummaa naannootti kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaatiin murtaa'e taanaan adeemsa isaa eeggatee faayidaa uummataatiif oolchuu ni danda'ama. Oolchaas jira waan ta'eef. Sanirra darbee garuu sadarkaadhuma caasaa sadarkaa aanaatiif godinaatti jirutti murtaa'ee babal'ina magaalaatiif illee haa ta'u inisheetiivii adda addaatiif illee haa ta'u lafa konseeshinii dhaabbanni of harkaa qabu biiroon lafaallee ragaa mirkaneessee fi sartifaayii godhee itti kenne kana sadarkaadhuma sanitti murtaa'ee haalli itti deemu hin jiraatu waan ta'eef isa kana caasaan sadarkaadhaan jirullee osoo hubate maaliif yeroo baay'ee konfliktii illee bakka uumu naannoo kanatti. Dhaabbanni kun dhaabbatuma inisheetiivii mootummaatu mirkaneessuuf dhaabbate keessaa tokko akkuma illee kaastaa jechuudha. Giriin leegaasii biyyattii akka poolisiitti qabattee lafarra oolchuudhaaf. Karaa hirmaannaa hawaasaatiin hawaasni bosonni cinaa isaa jiraate maal irraa fayyadamuu danda'a maal irraa fayyadamuu hin dandeenye akkuma waliigalaatti. Bosonni yoo bosona harka namaatiin misoome yoo ta'e haga sadarkaa tuttuqqaarraa yookiin bosonichi horiidhaanis haa ta'u horiin gaafa keesseene sadarkaa caccabsuurra ol darbee guddatee jalaa ol guddate taanaani hawaasni naannoo marga akkaataa itti keessaa fayyadamaa jirullee fi baala mukarraa qabbuu kan akkaataa itti fayyadamaa jiru qoraaniif maayidhaaf achi keessa jechuudha. Muka jirma dhaabate sun tuqin waan achirraa bubbuu kan hin fayyadamaa haa dhaabbanni illee dhorku. Margaaleen itti fayyadamuu danda'a jechuudha. Karaa adda addaatiin bakka tokko tokkotti immoo bifa waldaatis gurmaa'anii akkaataa itti marga achi keessa jiru sana itti haammatanii itti fayyadamaa jiran. Iddoo tokko tokkotti immoo bashannanaaf fakkeenyaaf naannoo magaalaa Shaashamanneetti of fudhatte baay'insi magaalaa Shaashamannee irratti pilaanteeshinii dhaabbataa jira. Pilaanteeshinii dhaabbataa gurguddaa waan ta'eef achi keessatti akkaataa iddoo bashannanaa godhatanii itti fayyadamaa jiran bosonicha irratti iddoo dhiibbaan geessan jechuudha. Qabiyyummaan isaa kan dhaabbataa ta'ee hawaasni bifa adda addaatiin itti fayyadamuu danda'a. Bosona uumamaa wajjin qabatee bosonni kan itti fayyadamuu dandeettu jira kan itti fayyadamuu hin dandeenye jira jechuudha. Bosonni naannoo bafar zoonii yookiin daangaa bosona irra jiru irratti hawaasa margaanis maayidhaanis keessatti itti fayyadamuu danda'a. Gaagoroo kennisaa keessatti hidhachuudhaan akkaataa itti fayyadamuu danda'a jira. Bosonni garuu tuttuqqaa kamirraayyuu bilisa ta'e bosona wayyuu jedhame daangaa immoo hawaasni naannoo itti fayyadamuu danda'a jechuudha. Inni kun bosona wayyuu jedhamee daanga'ee
bosona tuttuqqaa Bosona uumamate jechuudha. bosona uumamaa tuttuqqaa kamirraa bilisate bosona wayyuu jedhamee moggaafame bosona akkasii keessatti karama kamanuu achi keessaa waa tuttuqqee waa balleessite horiinis seene taanaan namnis keessa seene waa keessaa mure taanaani akkaataa labsii 257 duratti kaasne saniini adabbii seeraa qabaa jechuudha. Adabbii seeraa hordofsiisa. Sanii alatti bosona akka itti fayyadamu labsiisan keessatti ifattaa'eera waan ta'eef bosona haala sanii wannaata keessatti fayyadamuu hawaasni danda'a jechuudha.